بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamoo hawaasa koo qaqqaalii, daawwattoota keenya kan fagoo fi dhihoo jirtan hundi keessanuu, kan baddaa fi gammoojjii jirtan, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtuu, jajjabaattuu, maalitti jirtuu, maalitti nuu jirtuu, ilmaan Oromoo, ilmaan Oromiyaa, yaa lapheetoo, maaliin naa jirtan? Gaa Rabbiin gaa haala keessa jirru kanaas haala irra bareedatti Rabbiin waa jijjiiru jechaadha. Dhiyaadha, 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 dhiyaadha. Rabbiin rahmata Rabbitti isin haa dhiyeessu. Ayatuma tokko gabaabseetiin isin hima, isinitti isin dheeressu, isinitti isin guraarsu. Haasawaa dhadheeraa walitti himuu dhiisnee jirra. Dubbiin gabaabdumaatu namaa ga'a. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. آية سورة الحج آية صدمي سد تفرت ربينغا أكن جايتشو ندي بسجا رب سبحانه وتعالى ندي بسهلا مشرك توتا جا رب warra amane irraa Rabbi subhaanahu wa ta'ala helaa mushriktoota Rabbiin warra Rabbii dhugoomse irraa, warra Rabbiidhaaf buleef, warra dhugaa qabuuf, warra Rabbii sodaatuuf, warra dhiiga namaa hin xuuxne, warra qabeenya namaa hin saamne, warra gartee safuu qabu, Rabbii isaanii sodaatu haala hunda keessatti, haala rakkootis, haala bal'ootis, haala laafaas, haala jabaa keessattis, isaan warra Rabbii isaanii waliin jiraate, isaanii yeroo rakkootis Rabbi qabate, yeroo bal'ootis Rabbi qabate, kan rakkoo nurraa saaqus Allaha jee amane, kan Rabbii isaa dhugoomse, kan Rabbiidhaaf bule, kan Rabbiidhaaf tole, kan ollaa isaa hin jeyne, kan namaa sa'aa hin jeyne, kan dhugaadhaan addunyaa tanarra gisee deemu akka nama qoree irratti gartee tarkaanfachuu jirutti qoree ofirraa eegaa deemutti dachii tana keessa deemu. Sodaa Rabbii jechuun sanii barra. Kan amaana namaa hin nyaanne, isa Rabbii sodaate, isa yeroo isaa mijjaa'e Rabbii sodaatu miti. Isa gaafa gartee rakkoo keessa jiru Rabbii gartee dagatuu miti. Gaafa rakkootis gaafa ballootis yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Inna Allaha Allahan yudaafi'u, Rabbiin ni deebisa irraa. Eenyurraa deebisa? Sirraa deebisa bara deeroo. Sababa biltsiginnaa gartee hirribni muysee ganama gartee bococoo ofirraa dhiitu tana sodaatta. Wallaahi laa nakhaafu minhum. Laa wallah, hasbuna Allahu wa ni'mal wakiil. Rabbiin keenya gahaadha. Rabbiin naatu sirraa deebisaa ja'a. Ati immoo badiirraa deebi. Haqasuma gaafiin jirtu. Badiirraa ni deebita. Baallamni Rabbii guutu. Ifi baallama Rabbii diigaa Rabbiin maaliif nutti gartee callisaa hin jeen. Duba jee Rabbiin, inna Allaha laa yuhibbu kulla khawwaanin kafuur jaa Rabbiin. Rabbiin ni jibba jee, hin jaalatu Rabbiin cufa ahdii diigaa ta'e, ka hedduu Rabbii kanatti kafaraa ta'e Rabbiin hin jaalatu. Rabbi ittiin kafrin adeeroo. Rabbi ittiin kafrin. Bar Rabbi itti kafruu jechuun dhugaa dhoysuudhaa bar. Dhugaa dhoysuudhaa bar. Rabbii subhaanahu wa ta'ala ija bareedduu tana si uume. Rabbi fuula bareedaa kana si uume. Rabbi qaama bareedaa kana si uume. Keetiin miti, ka Rabbiiti. Rabbi biraa dhufe gara Rabbii deebi'e jee gara Rabbii deebise. Ahdii Rabbii diiguun sani jechuudha. Yoo Rabbiin ahdii tiyya tiistan wallaahi isiniin tiise jaabar. Cufa isa ganaa tahe Rabbiin ka nama ganu, ka baallama ganu, ka amaanaa nyaatu, ka amaanaa hawaasaa nyaatu, ka hawaasa if jalatti nyaatu. Wallaahi Rabbiin ganaa dakkan dakkaa goona jaabar. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Sabooni seetanii jaabar isin saqooy wayyaanee fi biltsiginnaa akkanatti ummata roorisistu bar ka wallaalle ka daganne isiniif fakkaatee jaabar. Rabbiin bar nuti isin laaluuf baallama qabneefi jaabar. Saamichaa fi ajjechaa fi hidhaa fi rakkoo isaan ummata keenya irratti gaggeessaa jiran kana sarabbiin ni dagattanii ni dagattan seenee isiniif fakkaatee jaabar. Rabbi suma wallaahi hin daganne jaa, guyyaaf ol kaayyenne jaabar, guyyaa dhufa jaabar, guyyaa gartee ijjituun faffacaatu, ha guyyaa qalbiin tun gartee dhamaatu, guyyaa saniif ol keenya jaabar. أليس الصبح بقريب؟ Fajriin bariisaan boruu ganama fagoo sitti hin fakkaatin. Adeero, atummaan haqa Rabbiitii fadhu. Wallaahi Rabbi haqa keessiitiisa. Haqa Rabbii ati cabsitee jennaan rakkoon addunyaatii fi aakhiraatillee nurraan dhaabbattu. بارك الله فيكم. An hagnumaan qabarraan tana ayata kana jala gaaddiseeffadha. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nageenya jiraadha.